Kastaan osoo dikatiin dura takka kootu ka'e. Kaamera. Ayo. Bareeduuti. Saya dergana diddee maaliin godharee kayitu bakka shaaworii kee qaddu. Ayo. Bareeduuti. Qaaman diqadha. Wajjin diqannamu. Ara kayitu qaddu. Wajjin diqannu. Ani qaddeera. Kastaan osoo dikatiin dura takka kootu ka'e. Kamera kita kemana saya Ustaz? Dagadhe. Amma garuu isallee sirreessee wanta doktariin naan jedhu hunda sirreesseera. So amma yaallee daa'imti sun dhufaa jechuudha. Kanaaf ani hangara kee amarra koo gabare. Waan irraa barbaachisu godhaa jira. Kagaran qabatu si kagaraa si kaa rabbi hin dhaltee jedhe. Malee maal godhe ture. Kanaaf ani daa'ima siif kennuuf qophaa'eera. Qophaa'eera. Maal godhe qophaa'e har'a koo qaba. Ani waan sodooki. Atis walii gad deemaadhamaa isaan barbaacha walii gad hin deemin. Ani ati siif nin daa bakka ani ijoollee siifaan kenna. Kanaaf mana siree kana gaddisnee Finfinnee gaddisnee gara Adaamaa galee mana keenyati. Ijoollee barbaacha walii gad hin dhamayin. Ati siin maraata. Akkam. Sumayyaa barbaacha walii gad hin dhamayin. Ishiin yeroo nuun ga'u ishiin si barbaaddee dhufti. Amma sitti taphachuu jirti. Atillee ta'urra koomentii eegalte. Ilmaan kee barbaadii jechuudha deemsa yoonumaa. Ani ilmaan kee barbaadiin hin tilaadha. Amma isheen sitti taphachuu jirti laal. Yeroo tokko Itoophiyaan jira, yeroo tokko Yemen jira. Isheen viidiyoo irratti nagaa jirti argiteerta sila. Viidiyoo irratti akkasitti baatee haasaa jirti. Ani nagaan jira jettee siruma muudii nurratti qabachaa jirti. Kanaaf nu amma laal mana siree kana gadhiisi Finfinnee gadhiisi. Hin deemna. Adaamaa deemnee ani ijoollee godhachuuf qophiirra hin jira bakka. Ati sana gooti ijoolleen tanteetillee kophaadha. Ta dura na dhalattoo maati. Ani amma akka dhageessu kan barbaadu ani ijoollee kee dhiisii miti. Sumayyaan ijoollee ishii qabattee sitti taphachaa jirti. Ati akka dhamaa jirtu si argitee yeroo tokko Finfinneen jira, yeroo tokko Yemeniin jira, yeroo tokko achiin jira jettee sitti taphachuu jirti. Ishiin si barbaaddee si bira dhufti Sayyiduu kiyya. Ani sifan jira. Maal godhe isaan barbaachuun dhiis bakka ishiin dhufti yeroo nuun ga'u hin dhufti ishiin isaan barbaachuun dhiisan. Lakki ayyuu dhiifa manaa godhi dhiifa irra ta'e atis ilmaan tan ta'e madhalii rabbi garaa ishee godhu ilmaan ta'e durallee immoo barbaadu ilmaan biraa ayyuun naaf hin jedhee ilmaan ta'e taan dagachuufis dhiisuufis hin danda'an. Saayidoo dhugaa rabbiin sin jaasitti taphachuu jirti ishiin. Amma Itoophiyaan jira sin jettee. Ishiin akkana taphachuu jirtu beekaa. So bakka ishiin haa dhuftu kaati ijoolleen kee bakka jiranitti nagaa ta'an. Ishiinis nagaa ta'an. Ishiin amma arri jirti barbaadee argachuu qaba. Munkin isiinu hifattee dhugaan ijoollee jaalataa dhugaan ni jaalataa kana abdii kutuu baatee kana jala deemuuf jettee naaf yaaddee ilmaan kee naaf fiduu hin dandeetti nattis dhufuu hin dandeetti si galee. Isaan hin dhufu barsaayid amma ishiin bar hin dhufti guyyaan ishee hoga'u hin dhufti isheen deebitee dhufuun isheen jiru keenya hin jiraannu. Ayyuu hin jarjariin galuu ni galla manatti beete garuu an ilmaan kee barbaadu irraan dhiisu. Osoo tokko guyyatti shanuu naa dhaluu dandeettee shan naaf fiddee guyyatti ta dura dhalin dagadhaa. Hin dagattu isaan maas dagattu hin jedhu. Ayyuu hin danda'u. Hin danda'u ayyuu waan ta'an na gaafatte. Anas siidaati jara barbaaduu jara hojii dhamoo dhiisi. Ayyoomiyyuu dhamoo kiyya dhiisu. Haga ilmaan sii argadhutti. Ani sifan daasin jee bar. Daa'ima keessanis dagaddu miti. Garuu Sumayyaan I'm sure ati jiruu jiraachaa hoo jiraatti hin dhufti ijoollee qabattee hin dhufti. Jiruu qaala'insa kanaan hoteela teechee akkanatti sitti hin taphattu hin dhufti deebitee dhufuun ishiin oolu. Ijoolleenis abbaa isaanii gaafachuun isaanii oolu. Gaaf dhufte amma namni asitti dhufte argee miti yoo Sumayyaa jagnaa cimtuu maali jiranii olii gad oofanii gara hin taane qajeelchan. Akkasumas ijoolleen tiyyallee wajjiwwan gara hin taane qajeelti. Bakka hin taane seenan. Kanaaf ayyuu nan baasu. Amma kanuma falleeree asuma teechee ishiin hanga argamtu toggaa tokkollee alguma manuma algaa kanatti teessa. Maal gooree ayyuu? Waggaa takka illee osoo ta'e moo? Waggaa takka guutuu isiin as bakka jirtu ni himti har'a. Soo haa dhuftu kaachumatti bakka akkas ta'e kottu Adaamaa gallee jiruu keenya jiraanna sa'i. Guyyaa muraasa obsi ayyuu. Guyyaa muraasa na obsi. Atillee ilmaan tan ta'e gara godhadhu akkasanitti. Ani garuu Sa'idu dhugaan sin Sa'idu. Ani sodaachaa hin jiru. Amma Itoophiyaadha jettee Itoophiyaa akka jirtu ho'oo beektudha Yemen irraa qarshii amma kanan jedhamne baastee kan dhufteemi
Amma mushin osoo Chaayinaan jira jette ilmaan akkasitti barbaadaa nagattee deemtee yeroo sanis. Ammas immoo ilma osoo godhatiin osoo daa'imman godhatiin osoo Chaayinaan jira sin jette illee kaatee Chaayinaa deemuu edda. Bakka feetoo jiraatti ilmaan tiyo boollesii sensee. Sumayyaan dhugaan sin ja'a Sa'iidoo Sumayyaan qaruuteedha. Baay'ee cimtuudha. Dhugaan sin ja'a ani argeen jira bakka. Haalatti dubbatturra haala haasaa ishirra bakka dubartii cimtuudha ishiin qaruute ni beekti waan hunda. Osi jaalatte ishiin in dhufti ijoollee ishii fi yaaddee in dhufti ijoolleen ishee abbaa malee akka guddatan hin barbaaddu isheen. Ani nagattee achumaan ani lakkisa idoo Sa'iidiin ta'uu gaansin jaa kottu Adaamaatti deebinee waliin jiraannaa jiru gaarii jiraannaa. Hin deebi'aayyuu. Ishiin in dhufti. Ishiin deebi'uun ishiin nafu. Maaliif tokkoffaa hosi jaalatte in deebiti. Lammaffaan immoo ijoolleen ishii abbaa malee akka guddatan hin barbaaddu. Kanaayyuu isin namni hunduu barakkee yaadu namni tokko garaa jabaata namallee nama karaa balleessaa. Isillee nama hedduu gorsaa nama hedduu jira sii jirra jedhaniini akkasitti ammaaf sira bireettee jaadeemti. Kana caalaan maal akkasiin jechuun ammaaf sana abdatteetu waan jira deemti booda isin akka rakkattu akka wajjin wanti jettu hin beektu. Sa'iid wassank Sa'iid የምር ትመለሳለች እኮ ያው ሳይድ እኔ ነኝ ያልኩ እሷ ለልጆቿ ስትል ትመለሳለች። ልጆች አባት መጠየቅ አቆም። ልጆች እኮ ይጠይቋል። አምሹር ልክም አሉ መጠየቅ ይጠይቃሉ። እና ሳይድ እኔ ቢጠይቋት እሷ ጨክና እንመለስ ትወልጃለሽ አውቃለሁ። አንቺም ውለጂ ያንቺ ከአንቺ ያሉ ልጆች ያዩ ልጆች ናቸው። ከሷም ያሉኝ ከሱመያ የሱመያ ልጆች ናቸው። ሁለቱም እኔ ናቸው። ቢሆንም ያዩ ልጆች አሉ ብዬ እኔ የመጀመሪያ ልጆች መርሳት አልችልም። አዩ ጋውን ትወልድልኛለች ብዬ እኔ ለኩለኩን ሲፍዳ ወበርባድ አቲ ብቻ ኢሳን በርባች ወሊ ገዲን ጆሪ ነጀላ ሚጣማ ጅርታ ሰይድ በር ለኩ ሰኑ ከዚህ ከኖ ረቢ በራዩ እኮ ነጀላ ሚጣማ ጅርታ ሰይድ ግዱ ከነት በርባዬ ሚጣማ ጅርታ ያዱ ባዬ ከሰ ጅርታ ማላ ከፈካቶ ፍላሊ ሚላላሪ ኑስረት ጉደት ይላል አዩ ሚዳው ባደ አከም ጎል ኢልማንቲ ከነጫራ ነጀላ ሚጣማ ጅርታ አዩ ሰይድ ፕሊስ ሰይድ አተመ ለኩ አቲንያ ለኩ ዲያ ማተሰሙ ከሰ ቀብድ መለ ገራ ከሰ ለኩ ቀብዳ amma isaan barbaacha maaliif akkanatti joorta manatti gallee manatti jiraachaa jiru keenya jiraanna anis daa'imanan barbaada Said anis bar dubartidha umriin koo ni deema bar ni beekai sille seeros atillee ambar dhalu sin dhoggine atis dai gara qabad nyaawaan doktor goradhu sin jedhu goradhu waanya do hankena kana qabdu sin hankena he guutadhu taafti rabbiin nama kenna ilmo kanaaf ayyuun ilmoo naaf hiddeedhaan ilmoo taaniin barbaachan dhiisu amma sii mardeddeebi'e ayyuun ilmoo lakkuun adeetti jedheetiniin ilmaan tiisa dura dhalatte ilmaan tiisa dura guddise ilmoo jaalaluma ilmootu irraa baradhe jara shigalee amma ilmoon duraatiif ta duraa duuba walirra dhuftuyyuu garaagarummaa qabdi yeroo jalqaba jaalalisi ilmaan argitu isin jaalalum ilmootu kasi barsiistu tama awwal argattu san taantu suutumanti jedhaa deebta namni kamiinu hatta atummaanuu gaafa amma taawwala deette guyyama garaa gotte gaaf deettu ilmootti taawwala si taanin caala taawwala isi irra si dhagaya maali ta'etti isituyyuu akkamitti akka dhufte akka isimaaf atummaanuu isima jala deemte isimaaf ol jettee kufta rifannootuma ilmootu jaalaluma ilmootu yoo san argita achi booda jaalala argaa deemte tinte taantu fidaa deemta achi booda taawwala tirraa hundaan barateef taanin tasgabbaatumaan deemte si galee kanaaf ani asumas mana siree kana isaan eegaa mana sireeti isaan eegamita nama aguma isiin amma viidiyoo eegadhiiste bakka akkanaa jira jettu yoo isiin fakkeenya akka Baahirdaar jiraatte Baahirdaar mirgee barbaada osoo biyya biraa jiraatte achumatti Yamanitti teechee Itoophiyaan jiraate jettee usti taphatte ingoota amma min dhufti amma maaliif amanee fiigaa dhufe beektaan wanni amanee fiigaa dhufeef tokkoffaa turtee jirti achi keessa yeroo kan hundi hoteela keessa teettee hin dandeettu ijoolleellee waa hedduu barbaaddi mana keessatti hatta laawundarii uffata ijoolleetu achi keessatti miiccisiisuuf alatti kennaa guyyaarraa hin dandeettu deeqaa uffata ijoolleen jirti biyyisuun biyya ho'ate kanaafuu waan kana hunda wacii hin dandeettu fiinuu fiigaa galti saniif galtee dhiyaamanii
yeroo dheeraa turtee jirti. Adanuu akka guddate namni torbee takka ta'a. Isin torbee tokko turuu hin dandeettu irra maaliif hoteela keessa birrii guddabbaa? Kan hundeessaa baasee kafalti. Yoo xiqqaate hoteela meeqa kafalti beektaa? Birrii Itoophiyaa 5,000 irraa kaasee hanga 10,000 kafalti. Ka guyyaa irraa kafaltu. Nyaata dhugaatii waci ijoollee hin jira. Kan hundee baaste hagam ta'uu dandeetti. Kanaafuu